السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله إمام الغر الميامين. اللهم فاجعل صلاتك والسلام مضاعفا لنبيك المختار خير مشفع المصطفى الهادي إليك محمد والآل والأصحاب ثم التابعي. أما بعد، إخوة الإسلام، dureen keenya kan guyyaa arraa أن اشكر لي ولوالديك، haadhaa fi abbaaf tola oolu. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى waan sadi, waan sadihitti walitti qindeeyse jedhan Cabdallah ibnu Cabbaas رضي الله عنه. Wanni sadeen walitti qindoyte tun yoo tokko dalagee gabrichi tokko irraa hambise, lamaanu irraan qeebalamtu jedhan Cabdallah ibnu Mascuud رضي الله عنه. ثلاث آية مقترنة بثلاث، aayaanni sadi waan sadi hin qindoytuudha. Ta duraa: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، Rabbiif ajajama, ergamaa isaa Nabi Muhammadii fi صلى الله عليه وسلم ajajama. Namni Rabbiif ajajame, ergamaa isaa Nabi Muhammadiif عليه أفضل الصلاة والسلام hin ajajamin, ta Rabbiif ajajame san irraan qeebalamtu jedhan. Lammaffaan: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، salaata dhaaba, zakaa baasaa jedhe Rabbi سبحانه وتعالى. Lamaan tana walit qindeeyse. Namni tokko dalagee tokko dhiise, Rabbi irraan qeebalu. Namni salaata dhaabee zakaa hin baafne, Rabbi salaata isaan qeebalu. Namni zakaa baasee salaata dhiise osoo dandeeytii qabu, lamaanuu Rabbi سبحانه وتعالى tokko irraa qeebalee tokko hin dhiisu jedhan. Sadaffaa, Rabbiin keenya سبحانه وتعالى: أن اشكر لي ولوالديك، anaaf galata galchi, haadhaa fi abbaa keetiifis galata galchi jedhe رب العزة والجلال. Namni Rabbiif galata galche, tokkichummaa isaatiin akka Rabbiin barbaadutti سبحانه وتعالى, namni Rabbiif galata galchee haadhaa fi abbaaf galatan galchin, Rabbii isaatiif galatan galchine, irraan qeebalamtuu jedhan. Wanni sadii waan sadihitti hidhamtuudha. Tokko dalaganii tokko dhiifnaan, lamaanuu ni hafti. Sadeen irraa tokko: أن اشكر لي ولوالديك، بر الوالدين، haadhaa fi abbaaf tola oolu. إخوة الإسلام والإيمان، بر الوالدين jihaada irra caala. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه في الصحيحين يقول: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أحب إلى الله؟ الله أكبر. عبد الله بن مسعود ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم gaafate: yaa ergamaa Rabbii, dalagaan akkaan Allaha biratti jaalatamtu tami? فقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة على وقتها، salaata yeroo isirratti salaatuudha irra caaltuun, irra jaalatamtuun dalagaa Rabbi biratti. قلت: ثم أي؟ Eeganaa hoo yaa ergamaa Rabbii, maaltutti aana? قال: بر الوالدين، haadhaa fi abbaaf tola ooluudha. قلت: ثم أي؟ Sadaffaa hoo maaltutti aana jennaan، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: الجهاد في سبيل الله، karaa Rabbii keeysatti duuluudha, jihaada je'een ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم. Durarratti salaata dubbate, lammaffarratti haadhaa fi abbaaf tola oolu dubbate, sadaffarratti ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم jihaada dubbatan. Jihaada irra caalaa haadhaa fi abbaaf tola ooluun. ويحضرني ذاك الصحابي الجليل الذي أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم يريد الجهاد. Gurbaadha gara ergamaa Rabbii dhufe صلى الله عليه وسلم jihaada deemuudhaaf. Isa haadhaa fi abbaa isaatiif tokko, haadhaa fi abbaan isa qofti qaban kana, gama Rabbii keeysatti jihaada في سبيل الله deemuu barbaade. Ergamaa Rabbii bira dhufe sallallahu alayhi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii, jihaadaan deemuu barbaada je'een. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحي والداك؟ Aboo, haadha abbaan kee lubbuun ni jiranii? قال نعم, ee ni jiran jennaan, yaa boo duba akkamitti isaan dhiifte je'een. قال: تركتهما وهما يبكيان, isaanii booyuun, ana tokkicha qabanii isaan dhiisee biraa deemuu kiyyatti isaanii booyuun, karaa Rabbii keeysattiin jihaada deema je'eetin biraa bahee si bira dhufe jennaan, قال النبي صلى الله عليه وسلم: أضحكهما كما أبكيتهما, akka isaan boochiftetti isaan kofalchiisii, isaan gammachiisii. Ergamaan Rabbii عليه أفضل الصلاة والسلام maal je'een ni beeytaa? Riwaayaa biroo keeysatti: ففيهما فجاهد, deem isaan keeysatti jihaada godhi, haadha abbaa keetiif tolo ooluu keeysatti je'een nabi عليه الصلاة والسلام. Riwaayaa tanaan wal fakkaattu, gurbaa ergamaa Rabbii bira صلى الله عليه وسلم haaluma kanaan dhufe. Nabi عليه أفضل الصلاة والسلام haadha tiyya kophaan dhiisee dhufe jennaan, قال النبي صلى الله عليه وسلم: إلزم قدميها فثم الجنة, deem faanasii qabadhu, jabeeyfadhu, jannanni achi jira je'een nabi عليه أفضل الصلاة والسلام. الله رب العزة والجلال: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. الله سبحانه وتعالى murtii murteeyse. Maal? Haqaan gabbaramu akka isa malee nam tokko hin jirre, akka inni tokkichummaan gabbaramu Rabbi سبحانه وتعالى murteeysee, ajajee, addeyse Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. وبالوالدين إحسانا, haadhaa fi abbaadhaaf tolo oolus Rabbiin keenya سبحانه وتعالى eega tokkichummaa isaatii wanni itti nu ajaje haadhaa fi abbaadhaaf tolo ooluudha. إخوة الإسلام والإيمان, بر الوالدين, haadhaa fi abbaaf tolo ooluun irra caaltu dalagaa Rabbi سبحانه وتعالى nurraa jaalatuuti. San qofaa miti, haadhaa fi abbaaf tolo ooluun, isaan jaalachiisuun Rabbi سبحانه وتعالى jaalachiisu, Rabbi gammachiisu, haadhaa fi abbaa gammachiisuun. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه الإمام الترمذي بسند حسن من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الله في رضا الوالدين. Jaalalti Allaha jaalala haadhaa fi abbaa keeysa jirti. Allaha sirraa jaalachuu mallattoon isaa haadhaa fi abbaan kee sirraa jaalannaan ga'ee beeki. Haadhaa fi abbaan namni irraa jaalate, mootiin moototaa irraa jaalatee jira سبحانه وتعالى. رضا الله في رضا الوالدين. Rabbi سبحانه وتعالى jaalachiisuun, Rabbi سبحانه وتعالى sirraa jaalachuun, haadhaa fi abbaan sirraa jaalachuudha. إخوة الإسلام, Rabbiin keenya سبحانه وتعالى haadhaa fi abbaa keenya tolo ooluu ilma namaa hunda ajajee beeke, hunda keenyaaf dhaame. Rabbi سبحانه وتعالى isaaniif tolo ooluun ajaja Rabbiiti سبحانه وتعالى. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك. الله رب العزة والجلال سبحانه وتعالى maal je'a? ووصينا الإنسان, ilma namaa kana ni ajajne, ilma namaatiif ni dhaamne. Maal dhaamneef ilma namaatiif? بوالديه, haadhaa fi abbaa isaa ni dhaamneef, akka tolo oolaniif isaan ajajne ja'a رب العزة والجلال. Keeysattuu haadha, haati tun akkami ja'a Rabbi سبحانه وتعالى? حملته أمه وهنا على وهن, haati tun laafinarraa laafinatti isa ba'atte ja'a Rabbi keenya سبحانه وتعالى. Laafina meeqa dabarsite haati tun? Sababaa ilmoo tanaatiif isa kana ba'achuun, isa kana dahuun, isa kana hoosisuun laafinarraa laafinatti, dadhabbirraa dadhabbitti haati tun ilma kana ba'attee bar ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Wa fisaaluhu fi caamayn, amata lamatti ilmi kun ka harmarraa buqqa'u. Dila kana hunda haati irra dadhabdee irratti laffaatee, san booda Rabbal izza wal jalaal subhaanahu wa ta'aalaa anishkur lii, anaaf galata galchi, anaaf galata galchi, wali waalidayk, haadhaa fi abbaa keetiifis galata galchi jedha Rabbi keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Jarri lamaan kun addan bahan, tokko irra akkaan caalmaya haa qabaatu malee jarri lamaanuu utubaa ilmaaniiti. Jarri lamaan jireenya isaanii wareegama ilmaan isaaniitiif nama kafale. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka qananiin isaan lakkaawamtee hin dhumnetti, namni qananiin isaa eega Allaahaatii subhaanahu wa ta'aalaa nurratti lakkaawamee hin dhumne tola haadhaa fi abbootiin keenya nuu oolanii. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama haqa isaanii beekee, haqa isaanii itti dalagee, isaan gaafa lubbuun jiran isaan gammachiisee, gaafa duniyarraa deemaniis isaan booda rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa, yaa Rabb, akka gaafa anaa xiqqaadhaa tola naa ooluu turan sanitti anaa lubbuun jiru arraan tana jarri kun keeysummaa kee tahanii si bira dhufanii, yaa Rabbi isaaniif tola ooli jannee isaan boodaa isaaniif Rabbi kadhachuu, isaaniif Rabbii keenya deddeebinee isaaniif Rabbi kadhachuudhaatu nurraa eeggama. Gaafa jiran tola oollee fi gaafa du'an du'aa'ii goonee fi hiriyoota isaanii eega isaaniitii isaaniif tola ooluun illeen akkuma nama haadhaa fi abbaaf tola ooleeti jechuu. Ikhwatal islaami wal iimaan, shukriin Rabbii shukrii haadhaa fi abbaatiin addan baatu jechuu. Jarri lamaan kun walitti qindaawaadha, akkuma Abdallaah ibnu Abbaas radiyallahu anhu wa ardaa je'e sani jechuu. Addan buqqa'an, akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa walitti hidhetti, anishkur lii wali waalidayk, anaafiis galata galchi, haadhaa fi abbaa keetiifiis galata galchi jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Haadhaa fi abbaaf galata galchuun dirqama tokko tokkoo nama muslimaatirra jiru, akka ilma namattiis hunda keenyarra waan jiru beeka. Ikhwatal islaam, nuti akka nama muslimaatti osoo haadhaa fi abbootiin teenya kaafira tahanii isaaniif tola ooluun dirqama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nurra kaaye, osoo isaan Rabbitti nama kafaran tahillee. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha ni beeytaa? وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. الله yoo haadhaa fi abbaan kee karaa kiyyarraa akka meeyxutti anatti qindeeysuu keeysatti si barbaadan, akka ati Rabbi kafartus si barbaadan, tanatti isaan hin dhagayin ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, li'anna haqa Rabbiitu haqa isaanii caala waan ta'eef. Haadhaa fi abbaan yoo karaa Rabbiitirraa akka meeyxus si barbaadan, gaafas isaan hin dhageeysu immoo ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Isaan kanaaf, isaan yoo haala sanirrallee jiraatan isaaniif tola ooluun dhiisinii, wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, duniyaa tana keeysatti haala gaariin isaan saaxibi, isaaniif toli ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Duniyatti waan isaan barbaadaniin cinaa dhaabbadhu, toliifi. Isaan kaafirallee tahan isaan boodaa Rabbii kee karadhuufi Rabbitti waywaadhuuf ittin hammaatin. Rabbin beekanii amantiin qaban jettee isaan hin tuffatin, isaan hin xiqqeessin, isaan hin jibbin, isaaniif tola ooli, du'aa'ii godhiif ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Duniyaa tana keeysatti amantiin teenya hagana hagana haadhaa fi abbaa ulfeeysitee kabajjee guddiste jechu. Isaaniif tola ooluun, isaan galatoomfachuun Allaaha subhaanahu wa ta'aalaa galatoonfachuu. Isa isaan kana nuu laaffise, isa Rabbiin keenya jalla jalaaluhu rahmata keessa kaayee akka isaan rahmata nuu godhan nuu godhe galatoonfachuudhaa beeki. Isaaniif tola oollee warra Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa fi aakhiratti isaaniif tola ooluudhaan milkaawe Rabbi nu haa Haadhaa fi taasisu. abbaaf tola ooluun yeroo hunda barbaachisa. Yeroo hundaas jaalatama. Keessattuu keessattuu yeroon jabaattus, yeroon akkaan ulfaattus yeroo umriin isaanii guddate. Tanaafi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakke hedduu keeysatti eega haadhaa fi abbaaf tola oolutti nu ajajeen, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa aayaa bareedduu tana keeysatti ajaja jabeeysee Rabbal izza wal jalaal subhaanahu wa ta'aalaa tokko tokkoo keenya nu ajaja. Yaquulu Allaahu azza wa jal. Waqadaa rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyaahu wabilwaalidayni ihsaana immaa yablughanna cindaka alkibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariimaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal ja'a? Waqadaa rabbuk, Allahan ni murteeyse, ni ajaje. Maal murteeyse Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? Akka isa malee nama tokko hin gabbarre Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa murteeysee nu ajaje. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wabilwaalidayni ihsaana, haadhaa fi abbaa tola ooluuf itti nu ajaje Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. San booda maal ja'a? Immaa yablughanna cindaka alkibar ahaduhumaa aw kilaahumaa, tokkoo isaanii yookaan isaan lamaanii, isaan lamaanuu gaafa si biratti guddatanii umriin isaanii si harkatti dullooman, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, isaaniin uff hin je'in je'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Irra gad aantuu jecha, irra laaftuu qubeedha, qubee lama uff. Maal je'an ulamaan? Osoo silaa jecha kanaa gad xiqqoo ta ilmi namaa je'u jiraate, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni dubbataa. Irra xiqqoo jecha ta hifannaa tanan je'inii, uffin hin je'iniini, walaa tanharhumaa, ittin lolin je'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Waqul lahumaa qawlan kariimaa, jecha ulfinaa, jecha kabajaa je'iin je'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Maal je'an ulamaan? Li'anna haadhaa fi abbaan yeroo umriin isaanii guddate hedduudha hedduudha ilmoo adhaa godhan je'an. Li'annahu namni kun gizee umriin guddate rakkina adda addaa, dhukkuba adda addaan nama qunnamuu dandaha, laafina adda addaati jira. Bikka kanatti azaa tahuu dandaha, ilmi azaa tahuu dandeessi intalti. Bikka kanatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni beeka, mokkora fatanaadha, obsaa je'a Rabbiin keenya jalla jalaaluhu. Uff hin je'iniin, irrumaa jaaladhu. Ati gammachuu jaalattee fi ammoo isaan bakka xiqqishoo jaalachuu dandahan. Ati guddoo jaalattee fi xiqqoo jaalachuu dandahan. Ati waan gaarii jetteenii hamtuu sii deebisuu dandahan. Wanni hedduu ka akka qalbiin si cabu, ka akka aartu si godhu hedduun jiraachuu dandaha. Amalaa jijjiirama umriin gaafa namni guddate jechu. Bikka kanatti Rabbi jaalachiisuuf jecha waan dandeessu godhi, obsi, isaan jaalachiisi, isaan gammachiisi ja'a Rabbi keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Jecha ulfinaa je'iin, hamma fadhe waan fadhan siin je'anis jecha ulfinaa, jecha kabajaa je'iin. Isaan hin xiqqeessin, isaan hin tuffatin, matarra kaayadhu. Yaa haadha tiyya, yaa abbaa kiyya je'ii isaan guddisii, isaan kabaji. Maqaan isaan hin dhawin, maqaan isaan hin yaamin. Abdallah ibnu Abi Hurayra radiyallahu anhu gurbaa tokko arke, nama tokko waliin deemutti jira. Yaa mucaa, maal sii tahaa je'een. Inni kun bar abaluu je'e, beeyta, abbaa kiyya. Yeroo kana abbaan Hurayra radiyallahu anhu wa ardaah, yaa mucaa, abbaa kee maqaa isaatiin hin yaaminii isa duratti, maqaa ulfinaatiin abii Abbaa kiyya maqaa kabajaatiin isa yaami, isa kabaji je'een Abii Hureyraa radiyallahu anh. Tanaafi Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa bakka jabduu sanitti, bakka isaan amalli isaanii, haalli isaanii jijjiiramutti isaaniif tola oollee isaan kabajutti nu ajaja. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni beeka, bikki san jabduu waan taateef akka bikka sanitti laaffannuus ni beeka. If dura Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka jabaannuuf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nutti hima jechuu.